akkam jirtu kabajaan toota daawwattoota keenyaa har'amee loogoo akkamitti hojjechuu akka dandeettan footooshooppiidhaan waliin ilaallaa nafaan bu'a. Footooshooppii kompiitara kee Windoo ta'eenidha. Beekuun dhaabba Adobe footooshooppii kun asii qaba. Isa kanatti ba'a. Erga isa tuqee booda naabanaa. Yeroo naaban immoo footooshooppii loogoo akkamitti akka hojjechuu dandeenyu waliin ilaallaa. Obsaan nu hordofaa. Hanga banuu obsine eegnaa. Yeroo bane booda akka bakkaa bakka goonu isinitti himaa jechaadha. Agarsiif immoo laayik, sabiskiraayib, yaada keessan immoo koomentii jalatti nu barreessu hin dagatina. Hanqina qabnus ni fooyyeffannaa. Isin immoo waan hanqina argitanis ciminas waan nurratti argitan nu barreessaa isin jennaa hordoftoota keenya. Kun amma nu banee erga inni nu banuu yoo inni nu banee saayizii isaas akka ejjistu goonu nafaana buutaniiti hordoftan. Create new kan dhufan dhufna. Create new yoo jedhee akka kanatti naa dhufaa. San booda bakka kanaa saayizii isaa kana pikseelii goona ni mul'ata. Iddoon kun pikseeliidha. Kun 800 kana 800 goona. Kana 300 goona. Erga 300 goonee booda kun pikseelii inchii maal seentimeetiraadha. Isa pikseelii irratti dhiibna. Kana saayizii isaa 888 godhanna. Kana 300 godhanna. Kwaalitii isaa riizoleeshinii isaa akka bareeduu fi RGB kalarii fudhanna. San booda kireetii jenna. Haala kanaan kireetii yoo jenne nu dhufa. Akka kanatti dhufa jechaadha. Erga kanatti dhufee immoo mee loogoo tokko teeknooloojii. Sistema teeknooloojii yookaan teeknooloojii sistem kadhooyi hojjannee isinitti agarsiisa. Asirraa tekistii kana fudhanna. Erga tekistii jennee kanarratti pires goona tii tsaafanna. Tii kana erga tsaafne immoo foontii jiruu dandeenya. Isa kana dhufneeti istaayilii barbaanne irra kaayannaa jechaadha. Kana filadhee jira. Erga kana filadhee booda immoo ni guddina saayizii isaa. Saayizii isaa kan itti qabneetu guddifannaa jechaadha. Erga guddifannee booda haala kanaan ni guddifna. Akka kana goonaa jechaadha. Erga akkana goone immoo kalariin kana ta'eera waan ta'eef amma mee. Tii fudhannee tii kanammoo giddu galeessa siifannaa bakka walitti qabaa kaayannee akkana kennaa jechaadha. Amma immoo tii irratti eessii isaa fidannu ammas tekistii bira deemna. Tekistii kana fudhannee pireesi bakkuma ta'e irratti jechaadha. Yeroo lama godhee dhiifama. Amma kana yoo dogoggoraan nuu dhufe finnee as gadi harkifnee guuttannee mallattoo diileetii irra keenyaa ni badaa. San booda pireesi yeroo tokko godhee eessii fudhadha. Eessii tana fudhadhee eessii tanas ni guddisa isaa akkuma ammaa sanitti guddisa qabeeti. Haala kanaan erga guddisee booda illee asirra kaayaa. Akkana godhee saayinsiillee foontiisii kana jijjiirra. Kana maal fudhannu kalarii immoo ni jijjiirra. Kalarii kama keenya fudhannaa amma. Akka nu bareeduuf wal qixxeeffannaa. Akka kana erga goone immoo dhufnee asirratti sterilaayiz taayipii kadhu kana goona. Erga kana goone booda immoo bakka kana dhufnaa. Bakka kana dhufnee kana pires goona. Erga pires goone booda akkanatti qabneeti gottoofnaa. Raayit kiliik leeyar
bi cat jenna akka kana ergu dhibu dha kana qabeet gadi fida ammas s irra kilik godheet asii kana pireet godhee akkana godha right click layer cut ammas qabeet gadi fida haala kanaan s irra maramtee jirti jechaatiirra san booda finnee amma bakka kanatti ammas finnee fakkeenyaaf siistema teeknooloojii kana goone kana barreeffama kana control a select goona kana bareeda inni fudhanna haala kana goona san booda saayisaa xiqqeessuu dandeenya ammas san booda move goone askaayanna erga kaannee booda ammoo barreeffama istaayilii barreeffama bifa biraa godhatuu dandeenya. Haala kana erga goone godheeti akkanas siisees kaayaa isaan booda waan godhu ilaalaama illiipsi kedhu filadha kana erga filee akka kana goona erga akkana goone amma seef goona jechaadha fakkeenyaaf kana irratti yoo xumuree jenne seef yoo goonu kontrool alt s yoo haala kana nuu dhufe maqaa sistema teeknooloojii ST jedhee isaan booda ammoo bakka kana dhufne GPG footoodhaan godhachuu yoo barbaanne GPG jenna bakka itti seef godhannu filannee kaa'uu dandeenya piikcher kaa'u kan irratti mee yoo kaa'ee seef jedha xumuree jira jechaadha amma bakka kana kwaalitiidhaaf kan guddifadha okee. Parsantii 99 seef ta'ee jira amma banee isin agarsiisu piikcharii keessa buune waan ta'eef kun haala kanaan hojjenne isin immoo haala isaanii barbaadanii hojjechuu dandeettanii kun fakkeenyaaf malee hedduu isin dhiyeessuu dandeenya waan hordoftaniif nu faana turuu keessaniif galatooma. Isin jedha like share subscribe godhuun inni irraan fatinaa isin jenna nageeyaan turaa.